gargaarsa dhiigeenye oo rafin finneetti wal ga'u. Ulfina olaanaa qaba. Bokkuuniif kallachi guyyaa hundan ba'u. Bokkuun guyyaa inni ba'u guyyaa gaafa irreechaa ba'a. Gaafa irreechi irreechifamu gaafa gumaati gaafa gumeeti kan inni ba'u kan ittiin deemame jedhamu. Bokkuun sirna bulchiisa Oromoo keessaa sirna gadaa keessatti bokkuun bakka olaanaa qaba. Kabaja qaba ulfina qaba guyyaa hundan qabatamu abbaan argee siin qabatu abbaan argee bokkuun qabatu. Sirna gadaa keessa warreen ulluuqanii sirna gadaa qabatanii qumbii ciniinanii sirna gadaa keessa gadoomanii warreen sirna gadaa of harkaa qaban malee abbaan argee qabatee ulee biti qabatee hin deemu namni. Seera bokkuu shananii jedhu amma bokkuu shanan irraa walitti dhufee natu maallee tumamu bokkuun murteessaadha. Bokkuu kanaan tumaatumaniitillee ittiin waaqa araarsuu nama wal dhabellee araarsuu gumaallee walii fuudhu walii kennu kanaanidha ittiin bulu. Irreecha kana irreeffachuudhaan bareedummaadha rakkoo qabu. Bareedummaadha Oromoon Oromoo akka urgooftu Oromoo Oromoo akka jettu kaleessa abbootiin keenya waan qabatan waan qabatanii malkaadhaan bu'an abbootii gadaa qofa mooti bokkuu qabatu ayyoonni hin qabatti jaarsoliin hin qabatti ga'eessi illee hin qabata. Dargaggeessi Oromoo Oromoo urgaa'u illee hoo aadaa isaa calaqqisiise bokkuun rakkoo hin qabu. Jaalala Oromummaa isaati, jaalala aadaa isaatiiti, jaalala duudhaa isaa, aadaa isaa, sirna gadaa isaa jaallachuudhaaf kanaaf kana raawwataa kana ni godhama. Kanaafi dargaggeessi har'a qabatanii ittiin deemuun bakka adda addaatti qabatanii ittiin gateetti irra keewwatanii qabatanii deemuun uumaa dhiibbaa hin qabu. Dhiibbaa waan qabu hin qabuuti. Qofa dhiibbaa isaa maa inni akka uleetti qabatanii lafaa tuttumatanii ittiin waa rukutuun, ittiin wal rukutuun, ittiin maal gochuun dhiibbaa qaba. Qabatee yoo kunuunsee jedhee wanta mana dhiibbaa qabu jiru. Abbootiin gadaa of kaluudhaaf qophaa'an san irratti korma qalanii alangee kana cuuphanii waadaa walii galu. Alangee sun dagaaf sanaati qabamee nama biraatti hin kennamu yookaan haadha warra isaa yookaan ilma isaa hangafatti malee alangeen sunis harkaan bahu ittiinis nama rukutamu. Alangeen kun kabajaa abbaa gadaa ta'e gaafa alangaa sana dhaqee dhiiga sanaan cuuphatu jira korma qalame sanaan. Kanaan booda abbaa gadaati gadoome gadaa isaas hin gadooma adda gadaa isaa gadoomeen booda abbaa gadaa ta'e qabata kanarra. Alangeen itti tumama. Alangeen waan itti tumamu. Alangeen waan itti tumamuufu waan qumbii ciniinee alangee isa fudhateefu alangee namumti karaa deemu qabatee deemuu hin danda'u. Abbaa seeraa qofa ta'e malee. Muudama namni tokko muuduu miti siin kenna. Muudama seera heera Oromooti. Gaafa nu heerumsiif to'aati ta'e nama naannoo baaftu siinqee qottee nuu kenniti gaabsanirraadha siinqee jedhamna. Siinqee nagaan buufna, siinqee araaraan buufna. Haadha siinqee ta'uuf haadha karraa haadha warraa ta'uu qabachaas. Dhiirsa qabachuu qabdi. Siinqee maanu niitiin dhiirsa hin qabne siinqee hin qabattu. Niitiin dhiirsa hin qabne siinqee hin qabattu. Waa sii hima. Maaliif egaa guutu gaagaachan ulfinna gaa dhiirsi fi kun siinqee waliin bareeda. Kanaaf akkasiin jedha. Intalti heerumne takka hin qabattu. Seeraa miti heeraa miti. Siinqeen gaafa heeruman irraa namaa kennamti malee intalti durbaa safuun qabattu. Akka seera Oromootitti siinqeen gaafa haati heerumsiiftu kennamtiifi. Durbi Oromoo bantiin baqaffattu. Durbi Oromoo goodayyaa maratti. Durbi Oromoo siinqeen qabattu. Durbi Oromoo yoo sirbaaf baatu illee kaballaa qabatti. Kabalaa qabatti kabalaa jira kamuu qaba ittiin sirbitu isa qabatti malee hawwatiin siinqee qabattee faana baati turbi kabalaa qabattee baati.